أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أن محمد رسول الله. وليس خينيا كما أمنتا إساء أمنتا دلوتا أمنتا إسلام ما أمنتا حقا أمنتا دغا أمنتا دغوري كل كيسن جرسنتي بيجي بغا غمنه بغا غمدني سنجچو بربانا gammachuu guddaan nu dhagahama baga gammanne baga gammaddan وليس كأنك مستأصل جدا الحمد لله كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون توبوا التوبة تجب ما قبلها جنة gammanne inni illee baga gammade isin illee baga gammaddanii alhamdulillah gara hundee asli fitrat Allah allati fatara an-nas alayha isitti deebi'ee jira warra miidiyaatiif dhaamuu barbaannu kaduraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam حديث خيست كجي يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا إسلام ما ولر اللافسا ولر تنجبيسنا ولنبك أتشيسنا والقم أتشيسا أجي نمني أرواني والبك أتشيسون أراتا والبك أتشيسا قوتشا والبك أتشيسا جيتشا والبك أتشيسا أكاتاني اللي والبك أتشيسا قافي نما قافتو في ديبي سخيست اللي أرا خيساو ميديان نقودو تهجر واندافو جيتشا في سمنا قودا قوتشا في سمنا قودا أكاتا في اللي هم نقودا خناف هني سنينجنو علماء دعاتنينيس ورّي أمانتا إسلاماتي في طبقاتها هندي جتش خيسا ديقدا الربني لفين كابو مالي لفين مكبسا قوتش خيسا ديقدا أكاتا تدبتن نمني وان دبتو أكاتا تدبتو يرو دبتو مالي فكا دبتو وهندا والدبافتي دبتشو قبا الرانخ النبي عليه الصلاة والسلام بكفقونا مجيسا جان بهرّا ديان نما مجاچسا ديهرّا بان نما مجاچسا خناف إسلام مرة دوغوراني بهون أبوليس خينيو كفرت تنبالي إسا دراس سينا خيسا سينا دبي سالالا هدو دبري فكينيا عبد الله بن أبي سري نمني جانين غافا مكرا مدينة قدانا چنكما مدينة خيسي جرت رقولي تكتكرا أمنتا قال لك سي مكة ديبيه غافا نبي ربي عليه الصلاة والسلام مكة جابسي فتي وقودك عثمان بن عفان من قدوما هرمو جنوبا يقبليني من قدوما هركك أبتين في دي إسلام مديبيه إسلام مانسا تولي بودر غافا عثمان خليفة رسولاته بيبولشو مصري أمير مصري توري عبد الله بن أبي سرحي سنجيشو مرتقوتو في اللي سنكجيلا لما فا سينا تكتكي سني خافنا أشعاس بن كيسي جاني نمني توكو أكا سينا خيسي جروتي غافا نبي عليه الصلاة والسلام دو نبي رت نمني الدون إسلام مرة ديبي إننيس هيرين سندو غوري سن سمودته وارث والفكاتي وجي والقبته إسلام ما قديسي نبي نكمد دو جينا ما يدو إسلام ما قديسي نبي نكمد دو يعني نبي من ربي متي إرجمان ربيتي المنامات غافا إني دو يجو بودا لولا خالد بن الوليد كيستي إسلام ما ديبي إسلام ما ساتولته فتحي قبصا وإسلاماته فتحي لي إسلامه الدو كيستي رماتي خنافو وني سنينجنو الربو وبليس خيني مرتقوتو إسلام ما نرى إني تديبيتو وان أما دورا دلقي هند ربين سبب خنا الإيسيف حديث خيسا ونجرو نبي ربي عليه الصلاة والسلام إسلام ما وان أتشين دورا هندني جيسي تيجي ونجي غني أفتي ونتكلم كيسا تنجرتو أكا ويا هاتي سايسا ديسي ديبيا جرا وبليس خيني ربي سباتها خنوفي إسين اللين سبات ربي سني فاخنو الربو دنم نمني غنا إسان شيخا رو بيتي خجئتن تاتن سمون تيسن إسين فيان قبدو أجي فردا نمني نما شيخات يو مرتقوتو برقونا براجرات ربين آية القرآن شيخا رو بيتي سنبيخا أبليين كيسا ولدتي أرارسا جمالي جدو شرع الرت أمارا أسمان جدو آري الرابا هنجو كان قبك أبدا كلام فدا وليس في اللينتين أنا كما تقيتي كما شيخ الروبيت نجيو أما دبي جباب سنة وبليس كينيا أما دفتني دبا شهادة أبسيس ولا إيسا صوت ميرا كيسا بافنة ركو جرتو بليس كينيا كان أكا هارا جت وبليس كينيا إلما كينيا تنا دابني وبليس كينيا جبه فتوك أمنا إسنجيو أربعة هنگا نامزا بارك الله فيكم. ما تبدأ جمال علي. أي جاران كيام السلام عليكم.
ربنا كانوا أدب تشيسوا كم يجرتنون دي خيسنو بقى جراتني جل كبرتي ألكسي لغتي قد أقلتومو واحدو سوي وانا موني خون ادو دور كمان كمني ادو سوي جرا سنهند خيسامو أكنما نافيني هذا والفالا جروتي أمزا خنا لغتي وان تكتك وسمان أكم مايكي كبردي تاوتون وان تكتك رتين دين كسي فدا خاصة وان جمع ربا خنتي hedduu namni hanga Hamzaa Shajjaabir kana arrabsamaatis ture arrabsamaatis jiru waan amma dura gaafa basalaa takkarraa kaasnee hanga arraan guyyaa arraan tanaa kanatti waan kana hundaa ammoo injifatee keessuma deemu jira jechuun naaf inni wal faallaa jirra akkuma hundi keessanuu beeytanii bakka hedduu wal faallaa deemna waan gama arrabaa kanatti ammoo dhugatti hedduun dinqisiifadha jara keenya maalin jechuu barbaade murtii guutoo waan dhimma islaamummaatti hojii wal qabatu namoonni hedduun irraa haasawee jira ta islaamummaadha islaamummaan jarana wanni amantiidha mirga abbaati faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur ayinni tahdiidallee haa tahu namni gartee fedhe haa amanu ha fedhe ammoo haa kafaru amantiin ta abbaati amantiin waan irra nama dirqisiisanii miti garuu ammoo wanni bakka tanarratti xiyyeeffannaa gajjabeessinee laaluu qabnu murtii guutoo maaliif islaamummaa dhiiseetiin jira ja'aa jechuu osoo hin ta'in murtii guutoo yoo islaamummaa dhiise islaamummaarraa waa irra ta'u osoo hin taane yoo kiristaana ta'e kiristaanummaaf waa guuttamu osoo hin taane bakka tanarratti wanni nuti xiyyeeffannee laaluu qabnu mucaa kana maaltu amantii tana akka inni tuqu isa godheedha walumaa galatti hubannaa kitaaba lamaanii waan irraa hubatee jiruutu jiramoo moo rakkina jiru hagartee akka amantii tanatti amantii jechuun jarana sarara diimaa beeka akhira bakka lubbuudha walumaa galatti maaltu jiraadha waan namni kun hundi itti irratti haasa'u jira murtii goota nama islaamummaa keessa dhalatee guddate hundinuuni waa hundani beeka jechuun waan irra gartee namni daawaa itti godhuu barbaachisu miti san keessa wanni islaamummaa tana akka gartee tarkaanfii tanaa miti akka Hamzaarree fun tana jedhee hanga lubbuun ofiidhaa darbuu takkatti ofirratti nama fudhachiisu maali jecha namaati jarana jechi namaa hedduu hamaadha jechi namaa nabi Muhammad makanaawu yeroo garii akka gartee marashaa gufutti seentetti ga'a godheeti rabbii wahiidhaan jajjabeessaa ture waan akkanaa kana hilaalinii je'ee jajjabeessaa ture jechi namaa hedduu hamaa jara keenya amma jechoota namaa san keessa yoo haqiiqaa dubbanne an amma barataa waa barsiisu garuu ammoo islaamummaan qaba islaamummaati hedduun jaaladha islaamummaan hedduu jaaladhu tanarra dhaabbadde nama 4,200 jiru kana keessa namni 4,000 kanama arrabsu ijoollee teenya ta muslimaati jarana waan kana bareechinee walitti himuudha qabna namni 200 kan hanga ijoolleen amantii bira ijoollee teenya ta arrabaan gartee akka waan waraqaa shahaadaa nama arrabsuudha kannanii fi bakka deemtu hunda nama arrabsitu naafi Hamzaa yoo wal falmine ani fakkeenyaaf waan namni tokko jaalatu dubbaddeef Hamzaan arrabsamuu qabu waan Hamzaa waan isaan jaalatan dubbateef ani arrabsamuu qabu dubbiisa waan haqaa qofarratti dhaabbate namni haqa qofa dhaggeeffachuu sanii miti yennaan dhiisee deemu wallahi waan namni kun waan garte ilmi namaa dilee walitti irraan gaafatamu jirana rabbi subhanahu wa ta'ala wala taziru waziratun wizra ukhra badii nam tokko balleesse namni biraa irraan gaafatamu garuu ammoo waan sababa kan keetiin namni biraa tarkaanfii irratti fudhate hundi keenyaa irraa gaafatamna beeka ana murtii viidiyoo irratti waraabeetiin jira waan abdiitii wajji wal qabatu wanni amantiidhaa booda kana dhufte waan ta'eef gabaabin numatti jira keenya maalin jechuu barbaade as keessa namoota gurguddaa jira nama yaadaan bilchaata nama akka Dr. Nuruddin kana fa'aa jira gabaabin numatti maalin jechuu barbaade ijoolleen teenya ta muslimaa khaasatan ijoolleen maqaa garee shahaadaa barreeffattee deemtu ani hunduma namaatu jaranaan muslima taanan namni hundinuu na biratti wal qixa keessattuu ijoolleen garee maqaa garee shahaadaa barreeffattee deemtu waan arrabaa kana keessaa baha wanni maqaa garee shahaadaa kana tuqeef namarraa addeef baasanii akka waan gartee islaamummaan bakka tana malee hin jirretti namoota hedduu fudhatu jira kanu malee namni biraa gartee deemuun hin qabu yaadota akkanaa kajee waan akkanaa kanaan hoogganamu as jala jira tana jara keenya waan akkanaa kana dhaabbadhaa islaamummaan nama wallaalas tahee beekas rabbiin biratti ilmi namaa kun hundi wal qixa jarana
wanni ilmi namaa itti wal dhabu sodaa rabbiiti ana khawaa baradheettanii na yaaddan kana wallaalaa humaa takka alif takkaan jiin ka rabbi sodaatuun narra caala dhiisaa namni gartee areeda takkaa sheeka ta'e yookaan imaamata uffate noo kanaa miti wallaalaa ta'e yoo sodaa rabbii qabaatte beekaa ani aalima jawurra caalta kanaaf yoo dandeessa waan gaarii dubbadda waan gaarii namaa barreessa na hamilee namatti godha nama jajjabeessa mee aayatuma tokko matni muqallafuma qofa isinii qaree maanaa isinuma akka isa laalati hamza innama sadaqaatu lil fuqaraa'i wal masaakiin wal caamiliina caleeha wal mu'allafati mu'allafaan tun eenyu ayni rabbiin subhaanahu wa ta'ala mu'allafaa hoggaa jedhu eenyu bar nama amantii biraa ka amantii teenya keessa jiruu dhiisi nama amantii biraatu rabbiin amala bareedaadhaan yoo rakkina qabaate rakkina sanfurree akka namni kun yaani karuma hundaanuu da'awaalee islaamummaa tana babbareechine akka nama anan fakkeenyaaf dogongoruu mal naafamsaan yeroo hedduu dibeeta waliin gore wal dura dhaabbachuun mal garuu ammoo anaatu dogongore malee hamzaatu dogongore malee islaamummaan hin dogongorre dubbiitii ya gabaabsuudhaaf ammoo ta irraa xumura murtii guuto yoo namni as keessaa namumti humni afurii asirra jiru kun takka humni 3,900 asirra jiru kun yoo kasi arrabsu taate islaamummaa si arrabse osoo hin taane namaatu si arrabse waan kana lubbuu tanteetitti bareechi himiin siinjaa sababaa jecha kanaa laaltee islaamummaatti hin bu'in islaamummaa waan taate ni beeyta yoo arra aaraanillee qalbiin ta'e kara biraa aara jala si deemtu taate boru adda baafachuun kee shakkii takka hin qabu akka ati amantii biraa amantii islaamummaa caalchiftu nam tokko haqiiqatti caalchiftee jirtu namni shakkun jiru yoo miiruma yookaan aarii taate malee kanaaf waan kana lubbuu tante tasgabbeessin siinjaa hundi keessanuu galatooma waan arrabaa kana jarana beekaa fi wallaalaan asirra caarraa fudhattanii dubbattan hundi gajjabeessaa dubbadda binti islaamii ibnu islaamii maarre islaamii mitirqishoo islaamii maqaa akkanaa kana baafattanii eenyumallee haa ta'u arraba kanan fayyadaminaa dhiisaan isininjaa galatooma Hamza waan caarranaa kanitaniif. Tole galatomi ulfaadho waziira teenya baga nagayaan dhufte Ahmad baga nagayaan deebite mee waziira dubbadhu jara keenya taabtaab godha mee galatooma taabtaab godha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abulayan khiyya waras jirtan wallahi it's kind of shocking heddu annama qalbii namaa cabsu waan yarra dhageenya ta'u it's never too late so amma waa'ee karaa amantii deebina yoo jenne murtii guutuu wanneen himuu fi fadhuuf Islam is perfect Muslims not perfect jira amantiin Islaamaa perfectidha ammoo namni ilmi namaa perfecti miti badiini godha khalaxani godha. Balesa keenya Alex hagalatoomuu isaatu keessa nuu ibse takkaa hin dhageenye atilleen silaa dhimma kanaan nu dhufte Hamza tahuu Dr. Nuruddin tahuu Ustaaz Hamza Sheikh Jabir tahuu nooma ta'ehu silaa dhimma kanaan nama takkaa lee osoon teen takkaa olitti yoo itti himte I'm sure furmaanisiif numa dhufa. Maalif akka nama islaamaatti rakkoon obboleessa islaamaa rakkoo khiyya rakkoo nama islaamaa cufa akka amantiin teenya akka rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam itti nu barsiisetti tanaafuu silaanuu himte dilli kun hundinuu hin dhufu deebi'ee akka nama harargeetti harargeen hedduu ummata gaariidha ummata qulqulluudha. Gowwoomina keenyaatu ilaasin nu gehe gowwoomina keenya gunjuu gaaroomina keenyaaf jechuu sigaltee ilaa mana hidhaa sanillee sadarkaa kanaan ge'uun irra hin turre ammoo ilaa sadarkaa sanni gehaa namni yaade hin jiru eenyu baalee roobee qajaan isallee akkasitti hin beeku laakiin haasawa isaatirraa garuu gaa namni garii si ajaa'ibsiisa nama akkasii fakkaatee haasawa akkasii haasawee waan kana dhugaani godhaa waan expecting goone waan ilmi namaa itti yaanne jechuu khiyya ammoo namni garii kana keessa harargee fi arsii walitti fiduu fadha walitti diruu barbaada ammoo nuti oromoon takka laakiin akka islaamummaatti maqaa islaamaa qabatee sheekha baalee roobee ifiin jechuu kana waan bareedaa miti
وان لكيمت نمني شيخات وان قطعنا كنا هن حجتو اتشوخي الرسلا فرمات سيفدو الرجرة وان فدل ليوته تا منخيتيتيس لما يوجرات سلا نتهم سرته ريونو همته 60 أسنو أكا غوساتياتو أكا أمانتيتياتو even أكا نموماتو excuse me as humanity أكا نمومات اللي سجناني الأبن أتي قرباتك آدنا مدرقاقين